من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات،. أحييكم بتحية على الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa gahu, alhamdulillah, Rabbi nagaa walitti nu deebisee. Obboleeyyan, jiruu duniyaa tana irratti sadarkaan gartee toohinni qabu, toohinni gartee furmaata ilma namaa akka ta'e, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tokkichummaa isaa, toohiidu jechuun wa ifraadullahi subhaanahu wa ta'ala, Rabbiin tokkichoomsu. أن التوحيد هو إفراد الله تعالى بالعبادة، عبادة إسا قفا قبرو، إسا قفا يأمتشو، وهو دين الرسل، دين إرقمتوتات، الذي أرسلهم الله به إلى عباده، دين قرتي ربي سبحانه وتعالى أنبياء إرقي قرى قبروتا إسا قبروتا خيتي أقاجين. بل هو أعظم السلاح يتسلح به المسلم، meeshaa waraanaa jabduu ka ilmi namaa gartee namni muslimaa hidhachuu qaburraa toohinni gartee waan silaan nukureel irra gartee jabaati, walitti hin dhufu. Akkasi silaa qophaawee wanni silaa amma addunyaan akkaan sodaattu nukureel waan gartee walitti waliin gartee fixan kana jechuudha, waan itti waliin daaraa wal godhan kana. Idan namni muslimaa tokko osoo gartee toohida kana qabatee, toohida kana osoo jabeeffatee, Rabbii tokkicha osoo gabbarree, akka inni nuun jeetti osoo deemne, nukreelii miti wanni feete umaa sin gootu. لأنه هو السلاح العقيدة الصحيحة من الكتاب والسنة، عقيدة صحيحة قرآن في حديث كيسا فرته، ومما عليه سلف هذه الأمة، سلفنا الصالح. إذن تنف شيخ الإسلام ابن تيمية وانجي في الفتاوى غيزت توحيد الراوي تدبته: ولهذا كان رأس الإسلام شهادة أن لا إله إلا الله. رأس الإسلام، متان قرتي إسلاما، لا إله إلا الله، شهادة أن لا إله إلا الله، وهي متضمنة عبادة الله وحده، عبادة ربي سبحانه وتعالى أدت إسا قف قبرو، isa cinaa waa yaammachuu dhabu. Arraan tana gartee lafa hedduu maaliif gartee sihirii fi sihiriidhaan wal balleessan? Firri gartee gurbaa intala gartee intalatti gartee sihirii godhan, tara takka jaarsatti sihirii godhan, tara takka jaartitti sihirii godhan, tara takka mana isaatti sihirii godhan, tara takka ooyiruu isaatti sihirii godhan. Idan kun cufti yoo ati gartee quraana qabattee, tokkichummaa Rabbii qabattee, halkan gizee raftu gartee mu'awwazateyn, qul a'uudhu rabbin naas, qul a'uudhu rabbil falaq, suuratul ikhlaas qaraatee tuttuftee yoo rafte, maal si gooti siiriin? Ganama gidee deemtus qaraatee gartee ayatul kursii galgala qaraatee ganama qaraatee maal si gooti? Uummata akkas hin gootu jechuudha. Firaan dhorkuu dandeessa. Gaafa miree gaafa Rabbii keetitti amante, gaafa Rabbitti amantee, Rabbiin jaalattee, Quraana jaalattee, Quraanni kun shifaa, Rabbiin subhaana wa ta'aalaa jee, ee naam, dhugaadha, yaa Rabbi shifaadha, nu fayyisa, isin fayyisa jee, ee nu fayyisa. Gaafam gaafa tokkichummaa Rabbitti amantee, kitaaba kanatti amantee, kitaaba kana kagee hin jiru jettee mataa keessa seef goote. Wa ilaahukum ilaahun waahidun, Rabbiin keessan Rabbii tokkicha. وهي كلمة قامت بها الأرض والسماوات، لا إله إلا الله، كلمة سمي في دجين دابتين جميع المخلوقات، ونسبت القبلة، قبلة والنقرنف لأجل لا إله إلا الله. Wa kalimatun aasimatun liddami wal maal. Dhiiga kee ka tiisitu laa ilaaha illallah tiisa. Horii kee laa ilaaha illallah tiisa. Dhurriyyaa tee laa ilaaha illallah tiisa. Fi haadhihi daar ganda kana keessatti ganda duniyaatti. والمنجية من عذاب القبر عذاب قبر رانا جيس قوتي وهي لا إله إلا الله من عذاب النار. إذن لا إله إلا الله كلمة الإسلام ومفتاح دار السلام. كلمة الإسلام لا إله إلا الله ومفتاح دار السلام جنة قلفين جنة وهي لا إله إلا الله ينقسم بها الناس إلى الشقي والسعيد. Hongawaa fi gartee milkaawaa fi gartee khasaaramaa akkasii adda ba'a ilmi namaa kun. وانفصلت دار الكفر من دار الإيمان. Gandi gartee kufriitii fi gandi iimaanaa akkasii adda bee بسبب لا إله إلا الله jechuudha. إذن tanaaf والمراد من كلمة التوحيد كلمة توحيد jechuun taphaa miti. Itti dhufna gartee akkaataa itti gartee toohinni furmaata gartee ajaa'ibaa ta'e. ولماذا maaliif dhugaan osoo gartee dhugaan rabbii keenya gabbarre dhugaan silaa waan rabbiin سبحانه وتعالى nuun jiru goone wallaahi salaata kanan qadeessinu salaata dhiisuu dhiisi salaata kana dhiisuu dhiisi salaatan qadeessinu quraana kana silaa kitaaba cufa dura dabarsina quraana kana kitaaba cufa dura dabarsina silaa ولكن kitaaba cufa dura dabarsinee jirra quraana laa quraanni nu biratti ka guyyaa jimmataa qaraamu soomana keessa qofa ka qaraamu shaanxaarra keenyee gartee darsa gubbaa guurru kitaabni san ta'e. إذن kitaabni osoo gartee nu biratti qadrii qabaate كنز عظيم kaznaa ajaa'ibaa ka gartee namni wallaale riskii ajaa'ibaa ta gartee quraana keessa jirtu ta namni wallaale furmaata ajaa'ibaa ka namni gartee quraana keessa jiru ka namni gartee ka jiru wallaale. Gaafa rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه qureeshiin قولوا لا إله إلا الله تفلحوا jeen لا إله إلا الله ja'a ni milkooytanii قولوا لا إله إلا الله تفلحوا ni milkooytanii لا إله إلا الله ja'a. ماذا قالوا maal jaaniin? كما أخبر الحق akka rabbii سبحانه وتعالى قرآن keessa nu himetti أجعل الآلهة إلها واحدا saboo rabbii dila gartee rabbii 360 kana gartee rabbii tokko deebisaan hunjaa شوف akkatti fahaman لا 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 إله إلا الله sirritti fahaman sirritti hubatan kuffaaru Qureesh يعرفون ni beekan maanaa isii sirri beekan ولكن itti dalaganii ittiin dalayne. قولوا لا إله إلا الله jennaani أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب jaan wama ajaa'ibaatun rabbii dila kana gartee tokko deebisaan hunjaa Muhammad rasuula baanan صلوات ربي وسلامه عليه. وهكذا إذا راحة النفس وطمأنينة ati gammachuu wanni itti harkattuun karaan itti gammachuu itti harkattuun karaa toohida qabatte yoo qabatte qofa toohida yoo qabatte qofa gartee gammachuu harkatta. تفريج للكربات toohinni cinqii keeysaa si baasa rakkoo keeysaa si baasa toohinni jechuudha. بدون توحيد aalamni kun ni bada akkamma badu jiru kanatti akkamma aalamni laaqamu jiru kanatti sigalee akkas laalamma gartee lafti akkatti jirtu addunyaan akkatti jirtu laal gurbaan tokkichi gartee Ameerikaa kun waan amma addunyaa godhu jiru laalati bal Ameerikaallee cabsuuf ta'a. Akka waan Ameerikaan harka isaa cabuu deemtuuti. Laalladhu biduuni shakkin. Amma namnummaan gartee amma gartee dubbii akka Suudii gartee kayoo gartee waraqaa malee gadi hin baane. Sigalee ID tee qabattee gartee waraqaa tee qabattee kiishatti malee kan deemneen. Mee waraqaa biti. Hin jirtu jettee si raafanii si darban. Waan akkasii isinitti ta'uu deema fakkaata. Karaa biyya gartee faranjii kanaa jechuudha. Sigalee waan hedduu hamaa. Waan hedduu hamaa namtichi gartee seerri inni guyyaa irraa baasu woma farramu. Laaladhu yufsiduuna al-arda walaw kaana fiihimaa aaliyatun illa Allah lafasadataa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Osoo gartee walaw kaana osoo ta'e fiihimaa fil ardi wa fis samaa aaliyatun illa Allah osoo gartee Rabbi malee rabbiin biraa osoo jiraate rabbii tokkicha malee silaa lafti ni baddi. Biyya takka pirezidaantiin laman bulchu. Tokkumaa waa cufa farramee kanaas godhee kanaas godhee akkuma fedhetti waan fedhe laaqa. Waan fedhe laaqa. Galee wanni dimokiraasii ja'an hin jirtu abbaa kiyyaa. Dimokiraasii wanni jaamaan jirtu waslan maramte. Amma si galee wanni gartee dimokiraasii ja'an hin jirtu. Wahakkadaa. Idan tanaaf التوحيد تفريج للكربات توحيدني furmaata gartee cinqii rakkoo ilma namaatiif furmaata tooyinni tokkichummaa rabbii qabachuun ilma nama rakkoo ilma namaatiif furmaata biduuni shakkin. Arra warri rabbii tokkicha gabbaru dhugaan afaaniin laa ilaaha illallah jee dhiisee miti obboleessoo. Afaaniin laa ilaaha illallah laa laa ilaaha illallah fil bayt wa fi suuq galee dukkaana keetitti mana keetitti alatti bikka deemtutti laa ilaaha dalaguu qabdi. Galee laa ilaaha bikkayyuu dalaguu qabdi. Laa ilaahatti daleeydaa waan isin jettu godhu jirra wallaahi ilaaha nu jettu. Galee kanaaf at-tawhiidu tafriiju lil kurubaat. Toohiinni tokkichummaa rabbii gartee isa tokkichoomsuun tafriijun furmaata lil kurubaati cinqii hedduurraa. فالتوحيد الخالص وسبب الأعظم لتفريجها في الدنيا والآخرة دنياتس آخرتس خفرماتا غرتي tokkichummaa rabbii tokkicha gabbaruu qofa. Bal duniyaa tanatti gartee gammachuun harkattu yoo isa tokkicha hin gabbarin. Duniyaa tanarratti gammachuun harkattu boo stress irraa nagayaan baatu. Yaadarraa nagayaan baatu. Akka feete yoo taate waan si dhufe cufa rabbumaaf fide jetta. Yaa Rabbi siif fidee narraa baasi narraa oofi waan kana. Ka yaada si gallakkisu. Ka waan cufa godhu huwa Allah Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ka gammachuu onnee tee keessa na quusisa. Tanaaf قصة يونس عليه على نبينا الصلاة والسلام من الأدلة على ذلك. قصة نبي الله يونس، يونس بن متى. لا تفضلوني على يونس بن متى جي. يونس بن متى رنا نچالچسنا. نبي الله يونس بن متى lafa gartee Iraaq tanaa bahee jaanii nabiyyii ajaa'ibaati. Warri gariin lakkii lafa Iraaqii miti bikka biraati. Duuba Rabbii subhaanahu wa ta'ala toora nama hedduutti gartee deem daawaa godhi jee nabiyyii isa godhee ummata isaa kana daawaatti godhee itti godhee ummanni gartee dide. Dinnaan an ummata kanaa kana keessaan ta'a jee ka'ee kara baharaa gartee achi deegzee deemu warra doonii tokko harkate. Warra doonii gartee ni dhaabaniif ni yaabbatee duuba gaambiyaan tun hedduu haasawaa kana toltii afaan isaanii ni mi'aawaa. Hasawni isaanii ni mi'aawaa, dubbiin isaanii ni mi'ooyti akka malee. Oduma deemanii oduma deemanii aboo namni tokko tirfiidhaa nama tokko gartee ni darbina firraa. Yookaan dooniin tun ummata guututti gartee fixxi. Garagalteen nu cufa fixuurra tokko darbina. Ixaa baasaa. Nabiyullah Yuunus ibnu Mattaan haasawaan ummata gammachiisee kanatti gartee gammachiisaa deema. Ixaa gizee baasan Nabiyullah Yuunus irra gartee baate. Aboo kuni karaas nuu gabaabsu jira. Haasawni isaallee ni mi'aawaamee nama biraa lamada ixaa baasa. Gizee baasan lamada isumarra baate. Abommaas bira kutaa sadaffaa irra baate fuudhanii darban. Wayita Rabbii subhaanahu wa ta'ala wadhannuun idh dhahaba mugaadiban dallanee wayita deeme ummata isaa keessaa. Fadhanna an lan naqdira alayhi ay an lan nudayyiqa alayhi an lan naqdira alayhi sirratti ka dandeenyu sehe akkasii miti. Fadhanna ni sehe an lan naqdira alayhi an lan nudayyiqa alayhi isatti ka rakkifnu hin seene. Ka isan rakkifnu hin seene. Nabiyullah Yunus an lan nudayyiqa alayhi. Fanaadaa fi zulumaati duuba gartee fanaadaa ni lallabe fi zulumaati. Wayita fuudhanii darban shaarki wanti guddaan gartee afaan guddisan gartee mi guddaa gartee akkasitti doonii lafa darbu san fuudhee liqimse. Bimaadhaa naadaa maaliin lallabee gartee garaa qurxummii keessaa bima istagaatha tumsa ajaa'ibaa gara laal dukkana sadi keessa dukkana halkanii dukkana baharaa dukkana garaa qurxummii dukkana sadi jechuun fanaadaa fi dhulumaati dhulumaat jammi fanaadaa ni lallabee fi dhulumaati bimaadaa naadaa Maaliin gartee yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi maaliin jee? Bima istagaatha maaliin lallabee gartee? Bikalimati toohiid kalimaa toohidaati. Maal jee? Fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu min adhaalimiin. Shuuf laal. Yaa ikhwaani. Fanaadaa ni lallabee fi dhulumaati dukkana sadi keessa. An laa ilaaha illaa anta Rabbiin gartee hin jiru si malee. Laa ilaaha ay laa macbuuda bihaqqin illaa anta si malee Rabbiin haqaan gabbaramu hin jiru. Subhaanaka qulqullooyte yaa Rabbi. Innii kuntu min azzaalimiin. Inni ani gartee kuntu niin tee min azzaalimiina anaa if miidhe yaa Rabbi. Anaa badii dalage. Mee namni kana jedhu jira wayita Rabbiin subhaana wa ta'ala duniyaa nu cabsee nu kannee guyyaa keessaa wayita duniyaa teenya tana dhabamsiise. Alla yaa Rabbi gartee naa niin beeka bikkaan gartee itti qabame bikkaan itti dhawame niin beeka yaa Rabbi ittiin deebi'u lamadan akka inni duniyaa tana. Kajeefii kan nuuf hin jiru ni jira. Waan balleeyse balleeyse. Amma duniyaa isaa tana waan adda addaatti godha. Amma nama shirkiitti irra gargaara. Amma ifiif shirkiitti godha. Amma gartee zinaadhaan balleeysa. Amma waan adda addaatti itti godha gartee duniyaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti kanne tana. Duniyaa Rabbiin itti kanne tana bikka hin taane baasa. Dhaa godhee harkaa fuudhee duwwaa hambisa. Akka gartee la'allahum yatadarra'uuna jeem Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka gartee gama Rabbii deebi'aniif. Duba Nabiyullah Yunus ibn Matta garaa qurxummii keessaa laa ilaaha illaa anta laa ilaaha laa macbuuda bihaqqin illaa anta Rabbiin haqaan gabbaramu hin jiru si malee subhaanaka innii kuntu min adh-dhaalimiin subhaanaka qulqulloyte Inni ani kuntu niin ta'e min adh-dhaalimiin. Anaa if miidhe yaa Rabbi. Maadaa kaanat natiija. Bu'aan maal taate ree wayta gartee Nabiyullah Yuunus ibnu Mattaan garaa qurxummii keessaa akkana lallabee yaa Rabbii kiyya si malee haaqaan gabbaramu hin jiru anaatu gartee if miidhe badiin tiyya balleeysaan tiyya jedhu. Bu'aan maal taatere? Famaadaa kaanati natiija? Fastajabnaa lahu jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Subhaanallah. Fastajabnaa lahu ni awwaanneef. Fastajabnaa lahu. Shuuf al-istijaaba. Fastajabnaa lahu isaaf awwaanne. Idan toohida jechuun taphaa miti. Yaa Rabbii tokkicha. Yaa tokkicha jennaan ati. Khalaas amtuu keessa jirturraa si baasa Rabbiin. Cinqii keessa jirturraa si baasa Rabbiin. Rakkoo ati keessa jirturraa si baasa Rabbiin. Yaaddoo inni yaaddawee guutame laalati. Nabiyullaa Yuunus ibnu Matta. Mee ati sii hallayyaa qilee seene waan cufa irraanfattee, egaa horii kee irraanfattee, ilmaan kee irraanfattee, jaartii irraanfattee, waa cufa irraanfattee, allanumaan baha. Hallayyuma tana keessaa niin baha. Nama dhukkubsatee gartee siree gubbaa jiru waan meeqa. Silaa horii kiyya biliyeena meeqa fudhatanii fuudhameetuma gartee an fayyaan na harkadhe, fayyaan naa deebitee jaabar. Bar siree gubbaa akkas jaabar. Fasa'aluuhum in kaanuu yantiquun. Meeqa himaa intervii godhaa. Warra aman meeqa gartee siree tana gubbaa dhukkubsatee. Mee dorii duniyaa ati biliyeenarraa doolaara biliyeena 10 5 akkana qabda. Fayyaan tun silaa sii deebitee maallaqa san fudhatanii fayyaa sii deebisanii kamirra feeta maallaqaa fi fayyaa san. Wallaahi maallaqa fudhatanii an fayyaan silaa naa dhuftee ja'a. Ka afaan isaatiin gartee duniyaan tiyya tun cufti gartee fuudhamtee fayyuma tana silaa naa deebite. Fayyaan tun silaa naa deebite ka jedhu hedduu. Walaakin Rabbi wajji haasa'uu ni beeka hin beeku irra guddaan keenya. Irra guddaan keenya waywaata waan biraa malee Rabbi wajji haasa'uu hin beeynu. Waan daleynu keessa Rabbi wajji haasa'uu hin beeynu. Yoo rakkanne Rabbi wajji haasa'uu hin beeynu. Yoo rakkanne gartee ganda kufriitti iyyina. Yoo rakkanne gartee waan biraa gartee jala fiina. Aadatun baaxila. Yoo rakkanne gartee warra biraa yaammanna. Rakkoon teenya tana jechuudha. Laakiin Nabiyullaa Yuunus ibnu Mattaa qaraatii darsii ajaa'ibaan nu barsiise. Darsii addaa. Yoo rakkattan Rabbuma keessan gartee isatti iyyadhaa. San nu barsiise. San nu barsiise. Fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu min adh-dhaalimiin. Wahaakadaa. Namni yoo kanatti gartee wayta rakkate Rabbii isaa gama Rabbii isaa deebi'e. Yaa Rabbi beeke bikkaan irraa dhawame beeke naa balleeyse je'een Nabiyullaa Yuunus ibnu Mattaan. Fastajabnaa lahu jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanajjaynaahu min al-ghammi. Shuf al-ghamm. Yaaddoo sanirraa nagee isa goone. Al-ghammii ilaaladhu. Yaa buleessu yaada gartee warri galii mustaqbalaa yaada ganaa yaa rabbi hiraar lubbuun asi dhufteef. Cinqiin guutamee jechuu waa takka. Egaa fastajabnaa lahu wanajjaynaahu min al-ghammi. وكذلك ننجي المؤمنين. شوف آية لال، شوف كتر أمت لال. وكذلك كست ننجي المؤمنين، مؤمن توتا اللي كسن نجيقول. نبي الله يونس قفامتي نما مؤمنا خكنا الركتل. وكذلك ننجي المؤمنين قافا إني نتي للبته مؤمنين، مؤمنين جلا مؤمنين ورد ربي تيمني duraan harka Rabbi bira kaayyate, salaata isaa salaatu, iimaana qabu, adaba qabu, naamusa qabu, yoo rakkoon itti dhufte yaa tokkicha yaa Rabbii kiyya jennaan nagaya bee. وكذلك ننجي المؤمنين جي ربي سبحانه وتعالى. وكذلك ننجي المسلمين جن المؤمنين ور إيمان قبو، warra salaatu, warra ibaadaa qabu, warra gartee karaa Rabbii gartee jala deemu. Egaa darajaan mu'minaa tun gartee darajaa jabdu. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات جيب ربي سبحانه وتعالى. Sigalee sadarkaa wal dabra namni kun jara keenya. إذا نبي الله يونس بن متى حديث kana gartee hadiis sahihaa waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم دعوة أخي ذنون، دعوة أخي ذنون، du'aayin obboleessi kiyya gartee Yunus ibnu Mattaa godhate. ما دعا بها مكروب، rakkataan tokko yoo du'a, aboo qabadhu dubboleessa, du'aayii tana qabadhu, rakkataan tokko yoo gartee du'aayii tana godhate, إلا فرج الله كربه، rakkoo san keessaa baasa Rabbiin yoo du'aayii tana godhate. Du'aayii tam? لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Save godhi, save godhi sammuu ta'e keessatti. Gaafa rakkoo feete keessa yoo seente, cinqii feete keessa yoo seente, du'aayii tana namni jee, ما دعا بها مكروب، ما دعا بها، hin kadhatu gartee، بها، isii tanaan، مكروب، rakkataan، إلا فرج الله كربه، rakkoo san keessaa baasaa Rabbii سبحانه وتعالى. Hadiis sayyaat. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، tanaan kadhadhu. رواه إمام أحمد في المسند، إمام أحمد مسند isaa keessatti odeesse، والحاكم في مستدركه. وقال الشيخ أحمد شاكر وأنجي رحمه الله في مسند إمام أحمد keessatti إسناده صحيح. وقد ذكره العلامة الألباني رحمه الله صحيح الكلام الطيب keessatti. إمام الألباني وأنجي حديثني صحيح. باب ما يقال عند الكرب والهم والحزن. أو باب تقول إمام الألباني وأنجي باب ما يقال، balbalatana wayta gasseenne، وما يقال، waan jaam، عند الكرب، wayta cinqii، والهم والحزن، yaada fuula duraa, yaada ganaa si dhufuu sigalee, yaada fuula duraa, mustaqbala ka yaada'u jira, ifuma dura yaadda'u jira bar, ka ganaa if booda yaad gartee, waan ganaa gartee ganaa dhufuuf, waan dabreefillee gartee ka yaadda'u jira. Ahu silaan gaafas akkana godhu baadhe, silaa gaafas akkas ta'uu baadhe, adiiroo yaan fuula dura adiiroo akkamiin ta'a, maarreen kiyya akkam ta'a jee, yaada dila kana irraa fuudha gartee Rabbi سبحانه وتعالى. Hadiis sayyaati. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Qabadhu, save godh. Rakkoo keessa yoo seentee du'aa tana godhadhu. Tanaaf ما دعا بها مكروب إلا فرج الله كربه je Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. ما دعا به مكروب je, hin kadhatu gartee rakkataan ka akkaan rakkoo keessa jiru. Sigalee gaafa miree, gaafa ati gartee iimaana qabdu, mu'mina sigalee. وكذلك ننجي المؤمنين gadi lakkisingaa aayata. وكذلك ننجي المؤمنين an bar dubbii ajaa'ibaati bar. Mu'minni warra akkami? Warra salaata shanan masgida salaatu, warra salaata shanan saa gartee gizeen salaatu, warra waan Rabbiin haraam jee haraami beekee irraa fagaatu, halaal halaali je'ee nyaatu, ka ajaja Rabbii godhu. وهذا مؤمن، dubartiis dhiiraas. وكذلك ننجي المؤمنين an akkasi. Ka mu'minan ta'in nagaya godha? لا لا, gad xinxili dubbii gartee gadi lakkisini. Tanaaf du'aayii tana namni kadhatee Rabbiin سبحانه وتعالى furmaata gartee godhaaf jee Rasuulilleen صلوات ربي وسلامه عليه. Tanaaf لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين gadi lakkisin, qabadhu, save godhi. إذن التوحيد، toohinni furmaata ilma namaatiif, toohinni furmaata ilma namaatiif. Furmaata barbaaddaa, cinqiirraa balloo ba'uu feetaa, فتمسك بالتوحيد، toohida qabadhu, Rabbii tokkicha qabadhu, isa qofa gabbari, dhiisi isa cinaa waan biraan gabbarin, dhiisi shirkii gartee, dhiisi sihirii ganda keessaa waan nama goggootan kana dhiisaa dhiiroo. اتركوا, salaata dhiisuun shirkii. ترك الصلاة من الشرك، salaata dhiisuun shirkii. Hay, maal taate boo? Salaata dhiisuun بدون شك shirkiidha. Dhiiftee isa gabbaru jabduun gartee بعد الشهادتين salaata. Salaata dhiifnaan أنت مشركا jechuuti, ati mushrika. Maal jee Rabbi سبحانه وتعالى؟ منيبين إليه واتقوه je. منيبين إليه واتقوه، سورة الروم. وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين، وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. Eenyu jee? Awoo Rabbii jee subhaanahu wa ta'ala. Muniibiina ilayhi wattaquuhu jee. Raaji'iina ilayhi wattaquuhu, Rabbi sodaadhaa. Wa aqiimu salaata, salaata dhaabaa boo, salaata salaata. Walaa takuunu min almushrikiin. Idan idaa tarakta salaat, salaata yoo dhiifte, anta mushrik. Mushrikaati. Mushrik. Tarku salaati ilaaladhu. وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين يا رب سبحانه وتعالى. صلاة دابا، صلاة صلاة، ولا تكونوا انتهينا من المشركين. إذن تارك الصلاة، namni tar salaata gartee dhiise, هو مشرك كافر وهكذا. إذن ummata gartee ummata salaata tageja, ummata ibaadatti ajaja dhiiroo. بل حتى المشركين يعلمون أن في التوحيد تفريج. مشرك العرب ni beekan toohiidni furmaata akka qabu. مشرك العرب dhaggeeffadhu mee. بل حتى المشركين يعلمون أن في التوحيد تفريجا للكربات. Toohiinni cinqii keeysa akka nama baasu مشرك العرب يفهمون, ni beekan. قال الله تعالى, ربنا oltee maal jee? فإذا ركبوا في الفلك, dhaggeeffadhu qajeelota ayata kana. فإذا ركبوا, wayta yaabbatan, في الفلك, doonii wayta yaabbatan, دعوا الله, ربي ni kadhatan, مخلصين له الدين, مخلصين, qulqulleeysanii, له, ربي, فالدين, diin. Sigalee wayta dambaliin gamaa gamana dhuftee laa doonii tan akkana sossooftee khalaas halaakamne bara akkana goote, dambaliin guddoon tun doonii gurguddoo tafeete markaba guddaa kana boo kuchiifti. Wayta duuba gartee akkana isaan gogootee isaan sossoofte. دعوا الله مخلصين, yaa tokkicha Allah maraam Sheekh Husseenii fi walaa Sheekh Abdulqaadir Jeelaanii fi walaa maalii fi walaa maalii, sigalee tokko yaammatan, tokko Allaata wal Uzzaa fi maalii fi tokko hin jiru abbaa, walaa Iyyasuu fi maaliin hin jirtu, sigalee yaa tokkicha jaambar yoo arra nagee nu gootee lafa nu gabbuufte, sigalee yoo arra nagee nu goote jaan doonii gubbaa kana jaanii beek, sigalee makiinaan gisee fireenni cite jaan utaalee gartee sheekaa du'aa godhaa, makiinaan fireenni cite, Rabbi nu haa baasu, dhuma keenya dhumne dhumne laal. Duuba فلما نجاهم إلى البر, wayta Rabbiin nagee isaan godhee lafa gabbu'an, إذا هم يشركون, waytuma san shirki seenan. Meelaal ummata wayta rakkate Rabbii tokkicha yaadatu, wayta balloo immoo Laataa fi Uzzaa yaammatu. Eenyu? مشرك العرب. Keenya kunoo mushrikni zamana keenyaa hoo walaa wayta rakkootis, walaa wayta ballootis, wayta rakkatees, wayta ballootis, sigalee sanamuma isaa yaammata. سبحان الله، سبحان الله. إذن مشرك العرب ka zamana rasuulaatu irra fahamee irra hubate toohida itti dalaguu didan malee, itti amanuu didan malee. يقول محمد بن عبد الوهاب waan jee رحمه الله في القواعد الأربعة, kitaaba isaa قواعد الأربعة sanirratti waan jee: أن مشركي زماننا jee, mushrikni zamana keenya, أغلظ شركا من الأولين. Mushrikni zamana keenya irra hamaadhaa jee, shirkitti irra badaan mushrika zamana keenya jiruutu irra badaadhaa jee Muhammad ibn Abdul Wahhab رحمه الله. أن مشركي زماننا أغلظ شركا, shirkitti irra hama, irra badaa, من الأولين, warra duraa, warra zamana rasuulaa irra صلوات ربي وسلامه عليه. لأن الأولين jee, maaliif mushrikni zamana duraasan, zamana rasuulaa صلوات ربي وسلامه عليه, يشركون في الرخاء, wayta balloodha Rabbi qindeeysan, wayta qabeenya qaban, wayta balloodha Rabbi qindeeysan, ويخلصون في الشدة, wayta rakkatan immoo yaa tokkicha jaan, wayta rakkatan yaa tokkicha jaan isaan baasa Rabbiin. ومشرك زماننا أغلظ شركا. Shirkiin isaanii hedduu hamtu mushrika zamana keenyaa. من المشركين الأولين ووجه ذلك جان أن الأولين كانوا يشركون في الرخاء وأما مشرك زماننا مشركني زمن خينيا فشركهم دائما في الرخاء والشدة. سبحان الله، مشركني زمن خينيا شركي نساني دائما في الرخاء والشدة، ويتبلوا في ركو ركت ويتبلوا في ويتركودس Laataa fi Uzzaa fi sanama yaammata. Gaafa ballootis irreechi irree teenya uma ja'a. Gaafa rakkatees irreechi irree teenya uma ja'a. Waa hakada akkas kun fakkeenyi yoo sii gale akkas. Fakkeenyi yoo sii gale akkas. Gaafa rakkatees irreechi irree teenya ja'a. Gaafa ballootis irreechi irree teenya, irreecha asiin nu ga'ee, tokkummaa keenya asiin nu ga'ee, waa akkadaa yaquulu laka. Nuti wanni biraa namni tokko waa waan hin goone, nuti tokkummaa keenya asiin nu ga'e, tokkummaa keenya aangoo nu geesse, nu harka kaa'e, waa akkadaa akkasiin ja'a. Idan maadaa taquul qoomii takkaa yaa Rabbi nama nagayaa nu irra kaayii hin jedhin, nama nuti feene malee hin ta'u warra jedhu. Irra kaa'e kaa. Waa akkadaa. Sigalee duniyaa tana gartee namni deemuun Rabbii bar subhaanahu wa ta'ala. Rabbii bar ganda kana abaluutu dawaaf. Ganda kana immoo abaluu dawaaf. Biyya tana abaluu dawaafi Rabbii beeka. Si beeka. Sigalee si beeka hin beeytu ati. Akkas irreen teenya Rabbii tokkicha qofa. Irree jechuun al-izzaa jabeenya jechuu bara. Al-izzatu lillaahi walirasuulihi walilmu'miniina. Sigalee izza jabeenyi lillaahi Rabbiif ta'e. Walirasuuli ergamaa isaatiif ta'e. Walilmu'miniina itti aanee mu'mintootaaf ta'e. Izza jabeenya jechuudha. Abbaa irree barbaaddaa, jabeenya barbaaddaa, qabadhu kitaaba Rabbii, qabadhu tooyida, qabadhu Rabbii tokkicha, qabadhu ambiyaa gartee rasuulaan salawaatu Rabbi islaamu alaa ija rasuulaa godhi. Wahaakadaa. Idan tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala abbaa fedhe irra kaaya. Abbaa fedhe irra kaaya. Biyya takka irra abbaa fedhe irra kaaya. Odoo ati gartee kana filtuuti ka biraa fidee irra kaaya Rabbiin. Min taamaxaallee maal fiddaa siin jaa. Ani bara baluun file laa hin jiru. Sigalee tafsiira ni eegalla insha Allah. Ni eegalla. Sabtii Khaalada irraa tokko ni eegallaa yoo Rabbi jee biiznillah akkasi. Kanaafuu jara keenya yeroo hedduu quraana qaraa, quraana qaraa, quraana kana labzii qaraa, quraana kana tafsiira baradhaa. Gad xinxiluudhaaf tafsiirri dirqama, waajib. Tafsiira yoon beeyne rakkoo. Harree deema fe'attee deemtu taata. Quraana kana keessa waan jiru, tafsiirri waan inni jedhu, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Sigalee afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Sa quraana kana maa gadi hin xinxille. Idan namni gartee maanaan beeyne maal xilxilalee? Maal xinxila? Namni gartee waraqaa tokko fuula tokko gartee quraana xinxilaa gallallaalaa qara'uutu irra caalaa beek. Rrrr gootee ooftu san waa takka. Waa takka. Tanaaf namni gartee walaa taqrabu zinaa ni agarraa ni qaraanaa zinaa goona. Waylu lil muxaffifiinaa ni qaraanaa magaalaa keessaa kubbaayyaa hirrifna. Amma si galeeraa dubbiin? Bar dubbiin tafsiira barachuu dubbii khaxaraa beekadhu, dubbii ajaa'ibaati. Si galee quraana keessa waylu lil muxaffifiina jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waylu laga jahannamii ta'e lil muxaffifiina, warra gartee kubbaayyaa namaa hirrisu. Warra kubbaayyaa hirrisu, warra gartee miizaana hirrisu, oofi cufa jala naqe. Warra waan saffaru hirrisu, warra kalaama hirrisu, haasawa keessatti illee miizaana hin eegganne. Galee wahaakkadaa yaa jara keenya. Idan tanaaf waylu lil muxaffifiinaa qara'aati magaalaa dhaynee mizaanni keenya gartee waliin dhadhawa ayyoo dura. Ka garbuu mizaanu, ka qamadii mizaanu, ka buna mizaanu, ka ashongoree mizaanu, ka maal mizaanu oofiga. Galee waylu lil muxaffifiina alladhiina idha iktaaluu ala annaasi yastawfuun. Wayta namarraa saffaratan ni guuttatan. Wayizaa kaaluuhum oo wazanuuhum yukhsiruun. Wayta namaaf saffaran immoo ni hirrisan. Aayyoo irraa gizee bitu aayyoo guuti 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 jaan. Gubbaaraan hanga balaqu gartee aananiis waa cufa. Irra buusi kaa irra buusi irra buusi irra buusi guuti kaa guuti. Wayita namaa saffaran immoo hir'isanii namaa saffaran. Ayyu aqlin haadaa? Idan ayna tadabburu alqur'aan? Waan qur'aanni jedhu. Silatu rahim rahima keessa maxxanfadhaa jedha. Qaaxi'u rahimiitu heddu ka rahima muruu heddu. Haadha abbaa keessanitti tola oolaa jedha qur'aan. Ka haadha abbaa gartee mataa jabaatu ka abbaa arrabsu ka haadha arrabsu heddu. Qur'aan ammoo bar qur'aan numa beekaa bar inni. Odoo qur'aana beekuu bar wallisaa ni wallisaa ni wallisaa si qur'aana ni beeka. Aboo akkanuma hin jiinaame. Qowmii teenya akkanuma hin ja'inaa. Rakkoo guddoo nuti harkaa qabnu tana. Hay qur'aana ni beekaa bar. Qur'aana ni beekaa namni kun tafsiira ni beeka gartee gaduubatee isaa tafsiira beekuu agarteeti. Tafsiira hoo beeku isaatti dalaguu agartee. Galee nama lafzii qaree gartee akka ajaa'ibaa tolchu cufa gartee qur'aana ni beekaa. Lafzii qur'aanaa ni beekaa jiin. Yoo silaa bargaa diinnuma beekaa bargaa maarre. Si galee? Akkas. Biraa galee namni biraa takka bara. Toohidaas hin beeku, quraanaas hin beeku, bika quraanaa fikshina isaati maali? Bika quraanaa kitaaba siyaasaa dubbisaa, bika quraanaa kitaaba jaalalaa dubbisaa. Si galee? Bika quraanaa kitaaba gartee gosaa dubbisaa, bika quraanaa kitaaba aadaa dubbisaa. Si galee? Quraanaa hin beeku. Khaasatan qawmii teenya. Rakkoo nuti harkaa qabnu. Yaa qawmii. Si galee? Akkana duuba gartee bar maarree inni wallisaa bar quraana garee bar abbaan quraana garaa isee. Labsii quraanaa garee ji labsii sanii dide. Labsii dide labsii san qaree wajii labsii quraanaa qaree wajii sanuu harkaa kute sanuu. Quraanni gaafa ati waan biraa eegalte kute. Abadan quraanni onnee namaa keessa wallee fi quraanni bikka takkaan ta'an. Si galee? Wallee fi quraanni bikka takkaan ta'an. Hin keenye rabbiin bikka takka abadan. Hin jiru. Ammaa wallee bikka bu'aa ammaa quraanaa bikka bu'aa. Asii gartee maarree faarsaa kaan faarsaa kaan faarsaa dubartii faarsaa. Quraana qaree jira quraani beeka silaa tanuma jechuu baannee irra jira. Hin jedhina akkas. Idan irji'u ilaa kitaabillah gama kitaaba rabbii deebi'a. Salaata yoo dhiifte illee anta mushrik. Kaafir. Si galee? Akkasii jedha keenya. Kanaafuu gartee akkasii insha Allah yoo rabbi jee walitti deebinaa yoo rabbi jee gama sagantaa teenya ta gartee tafsiiraatti ni deebinaa. Baarakallahu fikum insha Allah rabbi nagaya waliin nu haa deebisu. Kaa warra halkaniitiif halkan gaarii warra ganamaatiif ganama gaarii isiniif haa ta'u insha Allah baarakallahu fikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.